Duma keessa nagaa abbaa furaan sin gaafadha. Kam jirtu fayyaa keessanii? Sa'a akkasitti walitti nu qabee tokkummaaf jaalala gaarii kanaan walii wajjin teenya akka waaqeffannu sagadee Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Yeroof xinnoonni sin rakkisaa dhageettiif hubannaa keessan adaraanaaf ergisaa. Amileef jajjabina keessan malee anduwwaa kan ta'e keessi koo na doorsisa. Walaloo gabaabduun qabadhee as ba'ee isin duraa dhaabachuuf akkasitti isin argee garaan koo gammachuudhaan boora'e. Egaa walaloo koo amma nan jalqaba. Bu'uura dhala namaa isa ta'e kana kitaabaaf seenaa gabaabduu qaba. Beekumsa nuuf waldhaalummaa nu irraanfachiisee akka ofiin of barruuf gahee guddaa taphatee ofii keenya nu barsiise. Hiriyaadha, ogummaadha, galaadha beekumsa. Bareedina qaroomina gonfoodha waan hundasaa miiltoof amanamummaa ittiin of amanuu hamma ofii baruu madaalliitiin sammuu qaroomina fafa ittiin of baraaru. Hiree bu'aa ofii kan ittiin of ilaallu eeggachuu harka diidaa mudaa namni ilaalee namatti maxxansuuf deebii maraa fida. Rakkina tuffatee irra tarkaanfata of ga'uu yaadatee nagaa namaa laata. Duwwaa guutuu fakkeessa sammuu abdii kutatu of ga'uu iddoo filata. Irraa hafaa godha hir'uu irraanfachiisee waldhaalummaa kaarsisee beekumsa amansiisee waan hundaa gaafa laalu iddootti galu beeka. Harca'aaf bujujuraa wal bubuusaa wal gataa duraaf duubasa jiru tumsa jabaan ijaara. Walxaxaaf takaalamaa kaan bararee kaan yaadaan ofiin jooru of laaqu achi ga'u hawweellee falasaa ofii uumee calalaa buuqachuuf boru gaafa abbuuqu of danda'uuf kaayyoo baachuuf humna isaa. Ilaalchaan gadoofaansa ofirra isaan caalchisa isaaniif bakka laachuu ofiif nyaachuu qusachuuf utuun badee anis akka isaanii haasa'uuf harraba deemu ka'ee tattaafadhee sammuuf xiinsammuu koo danda'uuf of ga'u. Hiree ofii baruu eessaaf keessa ofii hungulaalu ilaalanii machaa'uu bariif waarii tokko haamee kaan gulaalu yaadaan mo'amanii of mo'uu dadhabuu xiinsammuu miidhamanii of furuuf yaalanii of gubuu of harkaa ba'anii of danda'uuf of bobbaafachuu yaada boodatti hafaa kan ofii sana dhiisanii harkaa waliifachuu. Gonnonnaa ofii xaxamuu yaadaan balbala ofitti cufuu furtuu yaada gaarii wallaalanii gadaanaa yaadaan of qollofuu gadaantummaa ol kaasuu of gararraa godhaa ofirratti moosisuu olaantummaaf iddoo dhabuu tuffachuuf gad darbachuu caalchisuu. Eessaaf eenyummaa eessa ga'uu akka beekan wallaaluu tarkaanfii ofii gabaabsuu of dhiphisuu maal ta'uu akka qaban yaaduu maluu. Doonii sobaa yaabanii gabaa dharaa nagaduu haqa qaban ukkaamsanii yaada boodatti afaan ofirratti faraduu milkaa'ummaa dagachuu booree wallaalanii bitintiruu toora keessaa ba'anii erga hunduu gate tooratti deebi'uuf qilleensa hammaaru. Iddoo jiran ilaaluurraa duuba ofii millachuuf quba ofitti qabu of abaaru yaadaan of sooka'u tooratti deebi'uuf xiyyeeffachuu danda'u. Yeroo duukaa argamu garuu qabuu dhiisuun dadhabuun fala sussuquuf faana fuudhanii fiiguuf mudaa muddiin dhibee dhala. Of harkaa ba'anii gadhee ofii irraanfachuu maaltu godhe dhagaa humna ofii tattaafatanii dafqa ofii nyaachuun maaf gaafate ragaa. Maal ofiin faradu eenyummaa ofii laatee hanga isaas hubate miizana of baruurra of kaa'ee amma isaa yoo falmate. Maaliif sobaaf of faalii sodaa fi garbummaa keessa isaatii faarfachuun ofiin of bulchuun maaf jalaa bade of ga'anii tokko of laachuun harka of qabanii darbanii ofiif nooraa ce'umsaa tolchuun. Dhaggeeffataa maaf of godhe amma yoomitti hamileen sobaa dhageessifachuun maaliif dhibe amma yoomitti gugguufuun abbaa ormaaf of ukkaamsuutu qallalaa of mul'isuun gubboo barbaada harka fayyaa'utu qabu dhara guddaa nyaachuu gammada. Dhugaa namaa jallisee bursummaa sobaa faradee yaada boodatti hafaaf miiltoo ta'uu barbaade of malee kan isaan beeku ifa baasuuf bobbokoka itti ta'ee utaalee buburraa soba faarsee waliin maka. Daandii cufaa banuurraa isa banaa danqara gaarii boriif ta'urra har'umaaf qoonqoof joora hambaa dhalootaa ta'e egeree isaan gubatu eessan oolaa malee iddoo murtiin yaadatu. Bakka oolan irra lafa gulumtu caala jedhu mitiire maaliif ta'e of tuulaa isa irraa godhu. Maafin dhaga'u sagalee sadarkaan haasa'u xuruurfatu maafin argu harka isa dhugaaf hiiqatu eenyu akka irra kaa'e maaf dagate barcuma irra jiru isa kufe ol kaasee isa dabe qajeelchuun qajeelfamarra jiru. Har'a ga'uun kaleessa kophee malee akka dhufne maaliif nu dagachiisa ofii nyaanni hiyyeessa gabuu boluun borii keenya balleessa keessa keenya dagannee irra keessa of kuuluun sammuu ofii
ofii eeggannee xiinsammuu namaa miidhuu. Hidhachuurra ollaa fudhachuuf kaana tokko yaadachuurra imaanaa nyaachuuf kaana guddoo. Ol qabuun nurra jiru isa dhaggalee dhugaa maaf of goone adoodaa maddi gaariin maaf goga. Dungoo qara dhalootaa nurkaa dhaamsuuf afuufu duwwaaf mudaa laalanii hamilee jabaa buusu gufu. Of wal qaruurraa utuu wal goonee doomaa miirri isaanii dhaata. Tokko horkaa tokko fuunee abdii malee hambisuuf yaadi isaanii caarata. Cabaa lafatti ilaalu malee fayyaan koo fi qummaadhu lafatti lafaa hin kaasnu kufaa. Arraba dhadhaa dibannee gufuu keessa walii kaa'uuf maaliif waliif taana doofaa. Qaawwaa walii ilaaluurra qaawwaa walii duuchinee wal kabanuun dheeraqe. Ofii garaa guuttannee tokko hagabuu gaafa bulu garaa eenyutu dammaqe. Wal kaawwachuu wallaalee boriif kan jalaatu egeree bu'uura borii. Damee walii barsuurra bal'isuurra hundeetti muree wal gatuun hundanuun barii. Har'umee maaliif taana? Har'umee maaf wal goonaa? Wanta har'a kaawwanne bor nyaachuuf si'annoo duwwaa wal gochuurra hir'ina walii guutuun silaa boriif humnoo. Nu boodaan warra dhufan maaf daganna? Maal nurraa eega dhaloonni? Waliifuu galaan taane hin nyaanne malee imaanaaf dhangaaf taanii of keessa barbaadurra ofirra tarkaanfanna ormaaf garaa bal'annee utuu waan hundaa qabnu akka qabnu dagannee kaayyoo isaaniif harka laanne. Waadaadhaan akka kaane irraanfachuutu nu game yaadachuurra qalbii nuuf ta'u qabnu qalbiidhaan waadaa nyaanne qusachuurra. Wal danoomsuuf suuta wal dhabamsiisuuf akka obomboleetti ol wal kaasuun dhagaadha nutti ulfaata of wal tuffachuun salphaa akka baalaati. Mechummaa waliif ta'uun hafee akka alagaati ilaalchi hamaadha walitti wal ga'uu utuu dandeenyu of ga'uun nutti ulfaate janna shira garaatti. Gaaddisa ta'uu dandeenya turre waliif iddoo boraati mataa amma garuu maal taane waliif ta'uun maaliif rakkina caalaa nutti ulfaata. Inaaffaan mana jaarratii dagaagii hundee jabaannaan jaalalli maseenii tuffatamee imimmaan gogaa dhufnaan qulqullummaan biyyaa baqatee iddoo dhabee watwaata. Iyyatti sobaan dabes golatti dabe keessa harka kaasee miidhata. Dhugaa ciniinsuun qabnaan jaalalaan alasee jallinaan ulfeeffamee murtii sirrii faraduuf eenyurra akka jiru abbaan murtiirraa ta'ee mami. Dhugaan jalqaba badi booda hin jiru harka ruutuudha hidda hamaaf garbummaa faarsuu ta'e garbummaa kaasuu nabeen guramuudha lammaffaaf. Tooftaaf mala jireenyaa utuu beeknu wallaalle dagannee sammuu keenya irra keenya. Abshaalummaa lafa jalaa isa hidda xaxamaaf garaa wallaalaa naanne. Balali'uuf humni isaa nurka jira utuu qabne tokkummaa balali'uuf humni isaa nurka jira tokkummaa badi utuu qabne garuu yaadaan of joojjisne hooda gaarii marra'uu gadeedhaan booji'amne. Imimmaan gogaa cuunfachuun keenya har'aa kaleessa harka wal qabuuf hawwii dhabuu keenyadha. Lafatti wal ilaallee hancufa walitti dhufuun keenya kun bu'aan isaa dansaa bayiidha. Wal hammannee garaa waliif hin qabnu gaafa walitti dhufnu jaalala irra keessaadha. Garuu wal hammatanii wal dubbisuun jaalala akka hin taane Yihuudaatu ragaadha. Maaddii tokkorraa nyaachaa gooftaa gurgurachuun Yihuudaa achumatti hin dhaabbanne. Zarii isaa meeqatu jira waldaa keenya keessa kan milkaa'u namaaf garaan isaa hin gammanne. Maaf taane hadhaa marataa waliif qaanee eessa buufateen sammuu keenya keessa yaada balaafama malee hin yaadu keessi keenya of tuulummaaf dursa. Har'aaf of dhowwatamuun boriif nu amansiisu deebiin qabu duwwaadha. Iddoo duwwaa guutuuf immoo silaa akka hin dandeenye wal qofamuun keenya kaleessaa ragaa isa dhugaadha. Gingilchaan yoo bishaan dhuge gowwaadha yoo waan jabaa ta'e malee nutis iccitii waliin qabachuuf miti. Waliin qabachuuf nutis iccitii waliin miti ofiif qabachuuf didaadha garaan keenya yoo waan qabaate malee. Hin barre harka salphaa harka ulfaatuuf lafa warra harka ulfaatuuf lafaa kaanii kutaalla baratu yeroo isaati. Isa waaqoo iji keessa saalfatu hari'ee gadi baasuuf har'amni hanga hundeetti dhiigaan wal barbaada silaa aangoo ijaarte ulfaa hin kufu. Arraba dhadhaa dibannee itti beekna silaa gaafa abbaan abaaru. Gogaa boonyee boossinna dhugaa isaa bu'aa gola isaatti deebi'ee nuyiif kolfa qoosaa har'aaf malee boriif galaa yoomuuf ta'e. Maal goona of kunuun akka waan akka kuulaa bareennu waawu maal godha of kaa'uun dhaloota addaan beekumsaan kaa'u. Yoo borii isaa qabaanne haa ittisnu godaansa beekumsaaf beekaa ta'e. Haa yaadannu isa utuu beekumsa qabu doofummaadhaan mo'amee galaana yaaddoo ni ta'e. Isa har'aaf borii wallaalee halkan liqqiinsaa waaree guyyaatti ta'e. Isa abdii kutatee fixee abdii kutu barbaaduuf mana boroo naanna'e.
Akanuuf adaraa haa keenyu hamma qabnurraa garaa borii fiixanna mana duuba deebinee isa utuu fedhiinsaa guutuu jiru toora keessaa deebi'eef of wareegna. Sammuu cimaa utuu qabu itti hojjechuuf akka kan isa danqe mul'achuuf of karoorsee yaada dheeraa utuu qabu hojjaan kan isa danqe hiriyaan isa dhiisee kan gate haa yaadannu of keessa wal barbaanna. Abjuu ijoollummaa isaa isa ni abju'ate hiika isaa gaggatuuf dungoosa dhugaadhaan. Ifa waliif taana ibsaa waliin dhaamsuuf hin amummannu hamuummii sobaa isa ka'e guddisuuf dhaabanna adaraa kunuunsa waliif goona wal koobaa isa tamsa'ee badee deebisna waan iddoo dhabee wal gate qixaaf tooranni itti galutti haa galchinu qaroomina bakka isaa dhiisee baqate wal dhaalaa of gochuu irra xinnoo beekumsa keenyaa hirree waliif goona gumaacha isa utuu beekumsa qabuu of ta'uu dadhabeef immoo daandii gaarii eegochaa. Waliif malee ofiif yaaduun hacabu hiddi of qoodu waliin ta'uu malee gargar ba'uuf haguugu yaadi gadoodu. Tumsa waliif haa goonu dadhabaan haa jabaatu kaan mi'aaf gaarii nyaatee kaan haga bubuluun haa dhaabbatu. Tokko qaba ittiin qarooma tokko immoo ta'in doofa kaan konkolaataa beekumsaatiin qaroomina haaraa oofa kaan immoo noof hin moofaa. Sammuun hiyyeessaa kaayyoo utuu qabuu hin ta'in of ceephaa mee kottaa waliin ta'a tokkummaa dhugaa sanaan kitaaba bitaa kaa'aa. Haa nyaatu dhaloonni irraa hingatan ulaagaaleen jireenyaa durii of qaree nuuf immoo nufa ta'u dhaloota qaree. Of haa danda'u maaloo hin ta'in hirkataa alagaatti hamma yoomitti taa'ee eega harka ormaaf yaada warra qoraatti wal haakiiwwan nu galaa maaliif galaan nu dhaalaa akka nuun ofiif taanee tokko geenyu eenyuyyuu yaadaan dhaala. Dagachuun nurra jiru dorgommii irra akka jiru waliif akka nu ga'a. Eebbaaf ol goona malee abboota keenya darban keessaa eenyutu addaan of baase seenaan katabee kaa'e. Bu'uurri keenya borii ol adeemaan kan beeku nu dhagumaachuu qabna. Dagachuun nurra jiru imaanaa dhaloota quubsuuf bu'uura dhaabuun qabna. Toora hidda dhaloota abbootii amantii keenyaa eenyullee beekuu qabna. Wal yaadachiisuun immoo seenaa rifni hin nyaatu katabnee siidaa dhaabna. Diida waliif hin hawwinu nuuniyyuu wal quubsina hamma keenyatu barre. Hirkattummaa dagannee of danda'uu yaadannee bina biyyaa harree kaayyoo kanaan waltummaan wal duukaan adeemanii mana abbaa keenyaa keessatti babbaroodhaan hin taa'in bultiif buluun adda addaa wal bulchuuf haa yaadannu adaraa fuunee kaan cita morma keenyaatti tasa hin irraanfannu. Kudhaamanuuf haa ta'u waliif haa kudhaamannu eeggannoo waliif goonee irbaata hamadaajii ta'uurraa wal qusannu dabarsinee wal kennuun gadhummaa nutti ta'u haakkifadhee ra'anii harrabaan walii loognee dhandhamnee wal hubanna gatii isa guddaa. Soogidda wal haa goonu wal mi'eessaa malee nuun warra fafaa miti wal kukkusanna malee akka jaalala saree dabarsinee wal laachuun dubbii qajeelaa miti. Gonfoo dhugaa argachuuf waliin taanee faarfachuuf abdii qabnu yaadachuuf keessummaa akka dhumne hin dagannu bor akka biyya keenya galluuf ergicha dabarfachuu. Tokko nu keessaa badee hin ta'in abaarama har'a yoo wal gorsuu baanne bor nurraa barbaadama. Nun godhin akka misirrooti shananii nu yaadadhu ati fooniin lubbuu keenya bineensitti laatu. Nu dhukkiif dadhabbii keenya waliin nu bareechi yaa abbaa yaricha si'iin kaane dhugaadhaan dandamachuuf mo'achuuf laaqii qabaa cubbuchaa. Nutti jabaatiin garaa balbalicha nuuf bani bara gadheef rakkisaa kana nurraa kaasii falii gani. Abjuu hiika hin qabne nunaa bujachiisin joormaa gaarummaaf badhaadhinni sirka jira dadhabbii keenyaaf kormaa eenyullee badee nafin hin ta'in kan sitti qeesse amala raqa baatanii deddeebi'uun kan lubbuu isaanii rakkise calaqqee kontoraataa kanaan gidduu akka hin taane maaloo xumura ga'anuuf ta'e haaltu mootummaa keetii qooda akka qabaannuuf mararteef fedhii keetti eebbaan akka goolamnu akka sagalee keetti jiraachaa akka hamnuuf hamma bara baraatti. Egaa walaloo koo amma xumura dogoggora koof fudhachuuf eeyyamamaa obsaaf xiyyeeffannaan waan na bira dhaabattaniif guddaa galatooma.
Amen.